Wallaa kunoo jirra galata isaa. Ergaa gabaabduu wayii dabarfachuu barbaada. Walii akka fafacaaftan, sheer akka walii gootan, asumaan kabajaadhaan isin affeerra. Wanni bara kanaa dubbaafi fi callisuufis nama dhibdi. Dubbiin biyya san keessa deemaa jirtu mataa miilli isii namaan galu dhugaa rabbii dubbachuudhaaf jechuudha. Waan biyya Itoophiyaa san keessatti dalagamu callisuufis dubbachuufis waan nama dhibu. Waan nama dhibu. Namni dunuunfatee ijaan waan agarre sammuudhaan waa beekaa yaadaan waa dhagaya. Yaada isaatiin jechuudha. Namni ammoo ofii isaatii xiinxallee waa arguu waa xiinxallee argaa. Kan waan agarre ammoo dhagahee waan tokko barata. Kun ammoo itti yaadee namarra waa fudhata. Biyya san keessatti ammoo wanni akkasii sun hin jiru. An dhugaa rabbii isinitti himaa. Yoo dhuguma jedhe waa takka isinitti himaarra isa dhumaa irratti. Yoo dhuguma rabbiititti Abiyyiin Ahmed akka deemu kanatti kan itti milkaa'u taate. Inuma dhiisaa iyyuu nama booda waa'ee siyaasaa keessan galu hin dubbadhu iyyuu. Inuma hin dubbadhu dhugaa siifi mala. Jala sarare. Akka amma deemu kanatti yoo Abiyyiin Ahmed waan hunda keessa jiru kana keessaa bahee hin jifate. Ani amma booda siyaasa Itoophiyaa keessatti hin dubbadhu siin jaa. Rakkoo amma deemaa jirtu kana hunda yoo hin jifate Abiyyiin keessaa bahee jechuudha. Maaliif kana isiniin jedhaa? Waa baay'ee dalagamaa jira. Wayyaaneen kufuudhaaf gaafa qarqararra geettu dippiloomaatii torka dadhabe. Awurooppaatu dura dhaabate, Ameerikaatu dura dhaabate, warra lixaa kanneentu dura dhaabate. Yeroo mootummaa wayyaanee jiguudhaaf dhufe san jechuudha. Yeroo Hayile Maariyaam Dassaaleenyi harka kennu san ala kanarraa dhiibbaan itti godhame dippiloomaatiin isaa biyyoonni Awurooppaa, Ameerikaan kunniin dhiibbaa jara kanaatiin aangoorraa bu'ee jechuudha. Hayile Maariyaam Dassaaleenyi. Abiyyiin akkam isin jettanii juntaa nutu balleessee, wayyaanee nutu balleessee, wayyaanee nutu akka godhe jedhanii jarri amma taayyee danda'aa fa'a. Abbaa jijjiiramaa of godhanii irraa dubbatan sanii mi dubbin. Akka itti jijjiiramni kun dhufee bakka kana ga'ee kama waliin hubeenu jechuudha. Abdii baay'ee irra kaa'ee ture uummanni keenna hundisaa. Sheer walii godhaa. Yeroodhaaf aga feesbuukni keenna uggura jala jiraa. Peejii makanaa waan tokko tokko isinii dabarsinaa. Yeroollee yeroo ramadaanaati akkasittillee guyyaa mara namni liivii dhufee dubbatus hin jiru. Yeroo ammoo dubbiin jajjabaattee wanni uummata keenna miidhu wanni tokko tokko dhufu dirqama dhufnee dubbachuun dirqama jechuudha. Asirratti amma wanti dalagamaa jiru waan ulfaataa miti. Dubbii biyya sanii madaaluun jechuudha. Wanti mootummoonni Awurooppaa warroonni siyaasa bara umrii isaanii guutuu keessatti fixan Itoophiyaadhaaf himaa turan hundi har'a qabatamaan lafarratti argutti jirraa jechuudha. Nageenni Itoophiyaa keessatti yoo hin bu'in gaanfa Afrikaatiifis rakkoo fidawwanni jedhu kuni kaleessa dubbatame har'a hojiitti hiikamee jiraa jechuudha. Rakkoon Itoophiyaadhaan kaate Keeniyaa seenti. Suudaanii seente, Sumaalee seente, ollaawwan gaanfa Afrikaa kana guutuu wal gahaa jira jechuudha. Rakkoon biyya sanii Itoophiyaa jechuun biyya guddoo akka Afrikaatitti biyya jabdu. Haa taatu malee amma sadarkaan isii gadi bu'uuf deemaa jira jechuudha. Sadarkaan isii akka malee gadi bu'uudhaaf deema. Asirratti wanni amma isiniin jechuu barbaadu guyyaa kaleessaa artistoota Oromoo falmata kabbadaa fa'aa qabatee. Ijoollee qaqqaalii nama afurtu hidhamee tokkoffaa kanarraa yoo kalaaltan taate mootummaan kuni ufitti amantummaa uf malee ana malee namni hin jiru waan jedhu tokko jechuudha. Ana malee namni hin jiru waan jedhu tokko dhibbaan dhibbatti murteessee jira. Haga danda'e hidhuudhaan, haga danda'e ajjeesuudhaan akkasumatti itti fufuudhaaf deemaa. Irraan ammoo dabalatee waan sammaraa balleessuudhaaf har'a duulli isaan bifa haara waan jammaran waan addaati. Tokkoffarratti guyyaa har'aa manni maree ministeerota walgahii geggeesse irratti akkuma isin argitan san ABO shanee jechuun shororkeessaadha. TPLF dimtsi wayyaaneen Tigraay TPLFiin shororkeessaadha jedhamee murteen dabarfame. Mee bakka kanatti jijjiiramni Abiyyiin fiduudhaaf shororkeessa jedheetiniin. Qaama kana lamaan irratti murtii dabarseef bu'aan jiru jira isin biratti akka isin madaaltanitti jechuudha.
yeroo Abiyyiin Ahmed wayyaaneen shoroor keessaadha abaa oonshanee shoroor keessaadha jedhutti maa yaadeeti karoorri isaa maali waan kana jedhee ammoo akkamitti keessaa ba'uu yaada xayyib rakkoon qabu jechuun isaa amma fakkeenyaaf Abiyyiin ol ka'ee abaa oon shoroor keessaadha jedha wayyaaneen shoroor keessaadha jedha waan kana akkamitti mo'achuudhaaf deema akkamitti injifachuudhaaf deema. Abaa oshanee jechuun maali? Wayyaanee jechuun maali? TPLF isa jettaniin kun juntaa jedhamee maqaan itti ba'e Tigray haa jennu mee? Amma uummanni sunis deebi'ee wayyaanee jedhameetiin kaleessa maqaa wayyaanee rukutamaa ture amma guutumatti uummata Tigray jedhamee walitti qabamee jira. Isinii galaa dubbiin jiran saba Tigray guutuu jedhamee waamamu jira. Shoroor keessaan amma. Tigraayin qofaa TPLF qofaa miti Tigraay guutuudhaan shoroor keessaadha jedhaa jira mootummaan Itoophiyaa. Lammata abaa oshanee jechi jedhu kuni maqaa ittiin Oromoo ajjeessuudhaaf taargaan itti laxxafamedha. Kuni maal agarsiisa? Oromoo guututti taargaa laxxafamedha. Jechi abaa oshanee jedhu kuni. Fakkeenyaaf amma guyyaa waa isinii barreessee ture abaa oshanee jechuun ennuu jedhee yeroo isinii barreesse sanitti nam tokko tokko abaa oshanee jechuun qabsaayaa Oromooti naan jedhaa turtan. Dogoggora deebiin akkasii. Abaa oshanee jechuun hin jiru sa'aatii kanatti. Abaa oshanee jechuun jaaldaa'uu dibsaattu waan qaama jaaldaa'uu dibsaa ijaareedha. Abaa oshanee jechuun jechuun. Garuu jaaldaa'uu dibsaa karaa nagaatiin dorgomuudhaaf waraqaadhaan galmaa'ee boordii fillannoo irraa beekamtii argatee taa'u jira. Warri amma Abiyyiin abaa oshanee jedhanii itti maqaa itti laxxafee taargaa kanaan uummata ajjeesuu barbaadu kuni maaliif akka godhu beeytanii? Waraana adda bilisummaa Oromoo abaa'oo yoo jedhame uummanni karaa sirriidha jedhee na falma. Kanaafi jecha abaa'oo shanee jedhu kana taargaa itti laxxafnee ajjeefna waan jedhu murteessan. Amma waan kana asirratti wanti isin adda baafattanii beekuu qabdan. Tokko shoroor keessaa jechuun abaa'oo shanee jechuun uummata Oromoo guutuudha. Shoroor keessaan qabadha. Anarra dabalatee si dabalatee warra na lalaa jirtan hunda jechuudha. TPLF jechuun shoroor keessaa jechuun Getachaw Reda Debre Tsiyoonii miti. Hunduma uummata Tigraay jaalmarroo jaalsanyii jaalgullichoo fi qabsaa'ota Oromoo waraana adda bilisummaa Oromoo bosona jiranii miti. Oromoo hundaa'u shoroor keessaadha jedhe Abiyyiin. Yeroo kanatti dubbii fi qaaduu tasammaa murteessantu dhufaa jira jechuudha. Isinii galee dubbii fi qaaduun tasammaa kanaan dura jedhe Atilaantis qurxummii balleessuudhaaf Atilaantisiin gochuu qabna jedhe bishaan yoo irraa gogfame. Badhetti siibaati qurxummii haala salphatti argita. Kanaafi jara kana lamaan irratti taargaan kun wanni kaayameef shoroor keessaadha jedhanii Oromoo michuul godhuu deemaa jiran. Abiyyiin amma taasifaa muratee jira. Amma kufeellee isinitti majala sararayaan. Amma bilxiginaan kuftee jirti amana. Amma Abiyyiin kufee bakka amma kufee jira. Amma kufee taqaraatii miti amma. Lafa qabatee jira. Osoo kufaatii kana dandamachuu barbaade Abiyyiin tooftaa wayii uuma ture. Araara buusa. Nagaya buusa. Amma kufuu isaa dhibbaan dhibbatti onnee keessan dhayattanii Abiyyiin jige jettanii sa'aatii ammaa kanarraa insha Allaa afaan ramadaanaa kanaan rabbiin nu haa milkeessu bilxiginaan kufte ka jedhu asumarraa qabachuu qabdan jechuudha. Sa'aatii ammaa kanatti. Dhugaa isiniif himuu dhufe dubbii dhugaa. Yaa salaam. Ajiib kalas akkatti itti dhugaa suuwwata haasofna ramadaana gaa gizeen jiini ji'a ramadaanaati ji'a rahmataati suuta dubbii dhugaa dubbii qulqulluu chaw juntaa chaw shanee jiran jarri gizee maraabar jecha jaraati aktiivistii bilxiginaa ta'ee qondaala bilxiginaa mootummaa tokko ta'ee chaw juntaa chaw shanee achuma jiranii bari isaa nufi chaw juntaa chaw shanee chaw juntaa chaw shanee. Baatii shan guutuu akkanuma jedhaa turan. Chaw juntaa, chaw shanii. Meetiree eessa chaw gootan? Bulii 15 waraana adda bilisummaa Oromoo dhabamsiisee Abiyyiin lola bane maayii kana? Waraanni adda bilisummaa Oromoo guutuma likkii taree Abiyyiin kun baruufi qaruuteen akka isaan jiru warra. Wallaayi dhabichi dhabachaa jaayifaatii fiti jiran. Maaliif beeytanii? Amma guutumaan guututti carraan takkatti nan ittiin uummata gowwoomsu jedhe. Warra biyya waliin bulchaa jiruu fi uummata miimoorii acirii jedheen kanneen hin beektu uummata Itoophiyaa miimoora cirnoon jenne
amma maal godhuu barbaada beektanii wayyaan illee dadhabe abdii muratee jira abiyyiin qabadhaa jiran ani profeesara profeesar ahmad cululleedha warri hin barre bara hin barreen haa bartu profeesar ahmad cululleedha kun sinii galee warri maqaa kee dabaruu barbaaddan hin barreen haa bartu profeesar cululleedha kun oromoodha martuu jedhe kun bakka garasiiti yoo sirba sirrii garasiitti achi sinii deebifne hin barreen haa bartu olf kafaa'o Ombarreen haa bartuu Oromoodha martuu. Shanee fi abaa'o OLF kafaa'o hin barreen haa bartuu Profeesar Ahmad Cululleedha kun. Sinii galee? Abiyyiin kufee jira. Wallaa dhugaa isinitti himaa. Kufee bilxiginnaan kufte. Sabbara. Ani maaliif jala sararee kufee ijaanii isinitti himuu deema. Kufanii jiran. Kufuu keessaayyuu ka bit jedhe kufan amma hillim ka jedhe. Akka itti jarri kufan isinitti madhageeffadha. Abiyyiin Ahmad chow juntaa jedhaan turre kanaan dura. Chow wayyaanee jedhaan turre. Eessa dhaqee wayyaaneen irra shoroor keessaa ta'ee farra jama ta'ii. Mee ilaalaa dubbii jiran. Wayyaaneen kufee jira kaleessa chow juntaa jedhanii sirba baasanii chow jechuun itti turan. Wanni sun hin taane chow miti wayyaaneen jarri chow jedhanii turan. Darajee guutumatti uummanni Tigraay guutuun bakka takkatti deebi'ee dargaggeessi lafaa dhufaan kaqaamaa cufa jiru. Kanafaa cufa jiru. Ramadaana qaba kaa wayii silaa waan dubbadhu qaba bar ramadaana tuna jalaa badaa fi malee waan ajaa'ibaa dubbadha silaa ummata abiyyiin leenjii kennaafi jiru kanarraa jechuudha ummata tigraay dadhabee jennaan tooftaa tokko uume abiyyiin amala tooftaan inni uume maali jecha soror keessummaa jedhu kanaan ummata miimoorii acciri Itoophiyaa jedhame murteessee jira bariin ummanni Itoophiyaa miimooriin isaa gabaabduudhaa hiyyaaduu bal'isee jedhe. Ummata miimooriin gabaabaa ummata Itoophiyaa san keessaa tokko xaqlaayi ministeerii muummee ministeera Abiyyi Ahmadiidha. Inni Itoophiyaa keessatti waamuu qaba. Tokkoffaan accir miimoorsaa'u Abiyyi Ahmadu. Jalqaba irratti jechuudha. Mucaa tokko amma kan isin feesbuukarra olii ga'ooftanii abdii isaamoo maalii jettan kan keelloo miidiyaa irraa haasa'usan. Haasaa nama qubna garii qabu kana guyyama takkatti fuudhean haasaa mucaa sanii poostii godhee kan isin amaara hiisiiseettan. Feesbuuka kiyyaan irratti cichi godhan jechuudha. Isin kanaa dubbattanii miti. Haasaa mucaa sanii jechuudha. Haasaa inni dubbate haasaa amaariffaa san uummanni amaaraa reeffa namaa fudhatee reeffa namaatiin nama kassasa. Reeffa namaa fudhatee reeffa namaati irratti booya. Qabeenya namaa saamuudhaaf qabeenya namaa barbaada jecha jedhu san wallaahi jecha saniif sa'aatii 24 na adabe feesbuukni. Isinii kana viidiyoo mucaa sanii qofa jecha. Uummanni kun uummata qunna garii qabu ati dheeraadha. Ati gabaabaadha ati furdaadha ati qal'aadhaan hin jiru. Onnee kee keessatti waa si beeku. Sabboonummaa mataa kee keessa si beeku. Hagam yaanni kee kun bilchaataadhaa si beeku. Hagam dandeettii qabaa kee si beeku. Amma waan afaan Oromootiin isinitti haasa'u kan osoo amaariffa haasa'ee feesbuuka dubbachuun hin dhiisu jechuudha warri soddaa Abiyyi. Haqa jirtu lafa isinii kaayaa. Mucaan isin abdii isaa ittanii tuffachuu barbaaddan ka keelloo miidiyaa suni jecha isaa saniif sa'aa 24 na adabanan. Kunoo wallaahi laziim sa'aatii 24 waan takka poostii godhuu hin dandeettu naan jira. Sababa viidiyoo kana maaliif poostii gootee jedhanii achumarratti irratti badee galatoomaa kama sa'aatii 24 na gootan. Adabbii ji'aa osoo qabu irraan kan itti naadabalanii bara. Wanni isin beekuu qabdan furdinna qaama namaa ilaalina. Yookaan ammoo maalii waan akkasii ilaalin sammuu kana keessatti yaadni namni kun dubbatu yaada akkamii yaada bilchaataadha. Amma dubbiidhaan dubbadhu. Dubbii bilxiginnaa imimmaan boochiftu warra. Imimmaan keessaa gadi jigaama yoon hangaa isaan faana laalee fuula. Imimmaan haqata ta'atii kanatti. Obbo Taayyeen fa'a. Imimmaan ofirraa xuruurratanii achi darbu. Hin beeka kaa dhaqee bakka rakkoo jiraatu qabar. Dhaqeetuma bakkuma rakkoo jiraatu qaba. Amma sababii jechi shoroor keessummaa jedhu kun dhufeef isinitti himuudhaaf deeman. Gurra qalbii isaan qalbii qulqulluudhaan nu dhageeffadhaa. Yoo dandeenye osoo waan takka hin balleessin buna keenya buna aananii itti dhugaa suuta ergaa keenya dabarfanna jechuudha. Yaa salaam guyyaa guutuu akkasitti itti oollee. Walitti baanee jirra amma galgala kanarratti jechuudha. Amma sababiin shoroor keessummaan dhufeef isinitti himna. Tokko bilxiginnaan kufuu isaa argisiisa. Akkuma dheengadde isinii dubbadde viidiyoo obbo Taayyee Danda'aa irratti jechuudha. Obbo Taayyee Danda'aa feesbuuka isaaniitiin liivuu dhufuun bilxiginnaan kufuudhaa isiniin jee milikkata tokko kun lammata. Shoroor keessummaadha je'amee waraanni adda bilisummaa Oromoo maqaa abaa'oo shaneetiin shoroor keessummaadhaan farrajamuun isaa
Debise warani Tigray. Kadengadda chau chau junta. Juntan yatabattane duket jere Abiy mar. Nifas lai yatabattane duket no jere. Debisne tinin harche godun dande ennu jere ummata Tigray. Tigray ummata akka waan harche illensa rafachate tije. Walitti debiste geesite daaku godun dande tu wayane jere. Jecha mumme ministerati parlama biyetti gubbarata eda jere. Harra garami dafude Shoror keessaa dha jedhee jara kana himata. Akkamitti namni ummaa jecha kana jetta jedhuun dhabame Abiy Ahmedin qoy. Yaa ummata ajaa'ibaati bar. Bar ummatuma ajaa'ibaati ummanni kun. Nama kaleessa wayyaana jechuun akka harcee samiirratti qilleensarratti faca'eeti. Deebifamee ijaaramuu hin danda'u jedhee ture har'a garamiin shoror keessummaadhaan himata. Abaa'oo shanee jechuun torbee lama keessa balleessa bulii 15 qofatti dhabamsiisa jedhee dheengadda labsii baasee itti leemaa ture. Har'a garamiin shoror keessummaadhaan himata. Asitti wanni isin beekuudha qabdan haasaa inni jedhe keessatti ummata ajjeesuudhaan ummata buqqisuudhaan qe'ee isaarra kakaasuudhaan akka biyyi sun nagaa hin taane godhaa jiru ka jedhe muummee ministeera Abiy Ahmed. Shoror keessaan tokkoffaan paartii biyya bulchaa jiru bilxiginaadha. Osoo qaamni seeraa ka jiraatu taate osoo biyyi seeraan bultu ka jiraatu taate shoror keessaan bilxiginaadha. Ummata miiliyoona 1780 suudaanitti baqatee jiru. Kabaqachiise Tigraayi miti. Abaa'oo shaneetii miti. Bilxiginaa har'a biyya bilchaa jirtutu ummata 1800 baqachiise suudaanii keessa jira ummanni. Shoror keessaan eenyu bakka kanatti ta'ee? Warra biyya bulchaa jiruu jechuudha. Ummanni 1800 suudaanitti qola galtummaa gaafatee suudaanii jiru kuni eessa? Beenishaangul Gumuuz keessaa buqqa'ee naannoo Amhara keessaa walitti qabamee 1,000 jira? Kuni marti eenyutu buqqise? Mootummaa kana buqqise? Bilxiginatu buqqise? Shoror keessaan eenyuun ni ta'ii bakka kanatti? Mootummaa biyya bulchaa jiruu jechuudha. Amma inni waan kana maaliif fide? Dheengadda wayyaanee osoo hin taane maqaan isii maa inni Abaa'oo shanee waraanaa bilisummaa Oromoo kanan balleessa jedhee torbee lama labsee ture mootummaan kun. Hin dandeenye. Torbee lamatti nama lama ajjeesuu hin dandeenye bilxiginaan. Waraanaa bilisummaa Oromoo. Balleessuu dhiisi nama lama ajjeesanii hin dandeenye. Nama lama ajjeesuu hin dandeenye. Namni isaan dandeettii itti qaban kun ijoollee magaalaa Finfinnee jiraatu akka falmataa kabbadaa artistoota Oromoo jara kana fuudhanii hidhan. Shaneedhaa mii kun amma jara kanaan shanee jechuu jiranii jira. Qabsoon bilxiginaa kana qofa jira. Nama magaalaa Finfinnee keessa taa'u barbaaddee hiiniiti Abaa'oo shanee tokko qabne hiinee jedhan bakka. Amma falmataa kabbadaa fayyadan qabsoon jaraa tokko kanuma. Injifannoon jaraa tokko kanuma. Achi deemanii nama hidhatee waliin akka dhiiraa loluu hin danda'an. Itti tokko saniitiin injifachuu hin danda'an. Isinii galee nama miskiina qaqawwee harkaan qabne kawaata akka harkaan qabne isarratti dhiirummaa yookaan biyya bulchuu argisiisuu jechuudha. Amma walumaa galatti mataa dubbii kiyyaa yoo walaa mataa dubbii yoo walitti isinii qabe Abiy Ahmed torbee lamaaf waraana adda bilisummaa Oromootiin loluudhaaf labse nama lama ajjeesuu hin dandeenye. Dadhabee taasifaa muree jennaan ummanni Itoophiyaanatti ka'ee jara kana maa dadhabdannaan jechuu deemanii. Shoror keessitoota jedheetiniin murtee kana dabarsa waan jedhu mari'atanii gatta'anii guyyaa takkaafillee taatu uummata ofirraa callisiisuufi beeka. Waan fagoo deemu isiniif fakkaataa jiran guyyaa takka qofaaf uummata shallisiisuufi. Abiyyiin fakkeenyaaf amma labsii dabarse har'a. Mee akkas waa jennu jiran. Abaa'oon shanee shoror keessaa dheeree dabarse murtee dabarse mootummaan Itoophiyaa jechuudha. Wayyaaneen shoror keessaa dha jedhee murtee dabarse maal fiduu danda'a ta'ii Abiyyiin Ahmed? Mee naaf hima mee bilxiginaan ayyala jirtanii barreessime waan Abiyyiin fiduu danda'u takkatti. Abaa'oon shanee shoror keessaa dha jedhe lola taatu kalee dheengadda lole injifachuu dadhabe. Wayyaanee taatu baatii afur baatii shan lole injifachuu dadhabe. Waraana adda bilisummaa Oromoo waggaa sadii lole injifachuu dadhabe. Shoror keessaa dha yoo jedhe jechuma shoror keessaa jedhu kanatu waraana adda bilisummaa Oromootiif wayyaanee balleessa moo kallattii biraa kallattii inni kaa'etu jira hin jiru. Wanni inni takkatti hin godhuu deemu jecha kana fayyadamee. Akkasumatti umrii isaa dheereffachuu barbaada. Ummata nagaya as keessatti miidhuu barbaada. Ummata miskiina fixuu barbaada. Ammoo dubbiin kun isaafi du'a cima. Abiyyiidhaaf kufaatii caalu. Waa takka isinitti maam. Amma Abiyyiin waraana adda bilisummaa Oromootiin shoror keessaa jedhe addunyaan sa'aatii kanatti akkaataa itti Debre Tsiyoonii fi Getachaw raddaa waliin dubbattu barbaadaa jirti. Akkaataa itti jaalmarroo fi jaalsannii jaalgullichoo waliin mari'attu barbaadaa jirti. Maaliif? Gaafii kana gaafachuudhaaf Abiyyiin Ahmed shoror keessaa dha isiniin jedhe
isin tu ummata buqisaa jira isiniin jedhe isin maal jetta waan kanarratti jara na baramma sadarkaa irra jirtan laalaame ummanni oromoo waraanni adda bilisummaa oromoo sadarkaa cimarra jirraar sadarkaa guddinna gubbarra jira sadarkaa biyya itoophiyaa bulchuu irra jira wobonar sadarkaa biyya san fudhachuu irra jira waraanni adda bilisummaa oromoo itti jabaatee jira abiyyi ahmed amani oromoo diqqaa guddaan kee amani wobon woboo kaleessaatii miti an kanaan dura isinitti hime abiyyiin ahmed waraana adda bilisummaa oromoo hinjifachuu dadhabee taasifaa muree jira kanaaf shororkeessaa jedhee himate waraanni adda bilisummaa oromoo sa'atii itti itoophiyaa fudhatee biyya san hogganuurra jira sadarkaa biyya san bulchuurra jira galanni qabsaa'ota kaleessaa hin badin kaayoo nadhiin gammadaa biraa kufe kaayoo hayyoonni oromoo biraa caban jaalmarroo dirribaa fi jaalleewwan isaanii akka jaalsanyii jaalgullicho galmaan gayyutti jiran ijoolleen oromoo kumaatamni warri kaleessa zamana wayyaanee keessa karaa cufaa turan tarsiimoo hayyuun keenya jawar muhammad baaseen. Uggura geejjibaa godhuudhaan karaa cufuudhaan diratii isaanii rasaasa wayyaaneetii kennuudhaan jijjiirama kaleessa fidan har'a ammoo waraana adda bilisummaa oromootitti makamanii biyya san bilisoomsuudhaaf oromiyaa walabaa gadhaabuudhaaf hayyoota isaanii yoo jiraatan lubbuun baasuudhaaf yoo du'an gumaa isaanii baasuudhaaf waraana adda bilisummaa oromootitti dabalamanii guyyarraa leenjii fudhataa jira ilmaan oromoo jechuudha. Waan isin ajaa'ibu kanaaf bilxiginnaan kuftee jirti. Abiyyiin ahmed amma kufee jira jechi shororkeessummaa jedhee mootummaa tigraay himatee fi waraana adda bilisummaa oromoo himate kuni abiyyiin kufuu agarsiisa tokkoffaa eega shororkeessaadha jedhee himate jara kana waliin abiyyiin araaran barbaadu jechuudha qabadhaa bakka kanatti jedhan abiyyiin ahmed waraana adda bilisummaa oromoo waliin gattaa'ee mariin barbaadu waraana wayyaanee dimtsi wayyaanee tigraay waliin gattaa'ee mariin barbaadu maal godhuu barbaada akkanuma taaggalee ka'ee tumaan akkuma mangistuu san baqachuu kaayoo aba malee mariin barbaadu akkuma mangistuun jedhaa ture durriyyee waliin hin mari'adhu jedhaa ture bara mangistuu hayile maaraam kaama zimbaabuwee jiru kun durriyyee waliin gattaa'ee mari'adhu osoo jedhu akir ol ka'ee biyyarraa bade jechuudha kaayoo abiyyi ahmedillee sanuma maaliif kana isiniin jedhaa. Har'a abiyyiin ahmed waa takka murteesse maqaa abaa oshaneetiin oromoo ajjeesuu murteesse oromoon ammoo adada inni ollaa isaatii ilma dhiiraa tokko ajjeesuun tokkochi hafe kaborumtumaa jiru kun dhiyeessee bosona seena kana qabadha wayyaanee dhaqee ummata tigraay keessaa dargaggeessa tokko adada inni ajjeesuun dargaggeessi hafe dhiyeessee dabra tsiyoonitti dabalama ilmaan oromoo arsii keessatti baale keessa guji keessa jimma keessa boorana keessa kutaa 11 keessa wayita ilma oromoo tokko inni qabeetini mana hidhaa seensisu ilmi oromoo tokkochi badhetti hafe bosona seenee abiyyi qabsaayaa jechuudha biyyi suni rakkoo cimaa keessa galuuf deemti jechuudha laa sadarkaa biyya san abiyyiin itti oofaa jiru namni miskiinni madaalee laaluu danda'a jechuudha wayita har'a abiyyiin ahmed ati abaa oshaneetiin walitti hidhata qabda. Har'a hidhee jira artistoota oromoo magaalaa finfinnee keessa jiran falmataa kabbadaatiin wal qabate nama afur hidhe ijoollee nama afur hidhe ilmaan oromoo kuuwwan ammoo wanni ijoollee kanarra ga'e kun nu nanqatu ka jedhu akkaataa itti bosona seenanii hidhatan barbaadaa jiru laali kaabar dubbiin hagana deebi'ee bara waan takka waan ajaa'ibaa waan ansi himu biyya Itoophiyaa san keessatti jiraachuudhaaf hidhachuu qabdam lubbuu kee baraaruudhaaf dirqama poolisii ta'uu si barbaachisa maaliif kana siin jedhaa. Ijoollee nama hidhamte tuni yakka takkaallee hin qabdu oromoo ta'uu isaanii qofaaf hidhaman falmataa kabbadaa dabalatee artistoota oromoo kumaatamaan dargaggeeyyan oromoo wallagga keessatti wallagga afranitti ilmoo dhiiraa tokkocha arginaan biraan tartu warra waraanni mootummaa ati abaa oodhaa nyaata geessita ati abaa oodhaa midhaan fidda jedhanii ilma dhiiraa tokko qabanii gurra muraa jiran wayita isaan akka godhanoo ilmoon kun kaan irraa barata ol ka'eetuma bosonatti gala kana booda abiyyiin tasgabbeessuu hin danda'u Itoophiyaa kana qabadha. Wanni amma abiyyiin har'a dabarse kun murtii bada tokkoffaa dhagayka shororkeessummaa jechi jedhu kun abiyyi ahmedii fi taayyee danda'aatii fi kadiiree isaa qofatti biratti fudhatama qaba malee awurooppaa biratti fudhatama hin qabu jechi shororkeessummaa jedhamu kun ameerikaa biratti fudhatama hin qabu jechi shororkeessummaa jedhamu kun mootummoota addunyaa biratti fudhatama hin qabu jechi shororkeessummaa jedhu kun addunyaan shororkeessaan abiyyi ahmed ta'uu waan beektuuf. Inni jecha shororkeessaa jedhu kana qondaaltota isaatii fi warra isaa ajajamu ittiin amansiisuudhaaf murtee dabarse malee addunyaan abiyyii waliin wayyaaneedhaan shororkeessaan jettu addunyaan abiyyii waliin waraana adda bilisummaa oromootiin shororkeessaadhaan jettu
dubbiin lidarra hinjifannoon guddaan nuti arganne kana jiran tokkoffaa dippiloomaatii Abiyyiitiin. Abiyyiin diktaatara Afrikaa beekamaa jedhamee beekama. Shororkeessaadha jedhamee itti murtaa'u. Waraana adda bilisummaa Oromootittis uummata Tigraay TPLFittis Abiyyiin qofti waan takka fiduu hin danda'u yoo addunyaan isa waliin hin jiraanne jechuudha. Ani kanaan dura isinitti himee jire. Sadarkaa amma jirrutti Debre Tsiyoon Gabra Mikaa'il jalmarroo dirribaa muummee ministeera Abiy Ahmed tokko Ameerikaa fi Awurooppaa biratti. Sababiin isaa hundi isaanii qaama hidhate waan ta'eef, hundi isaanii qawwee waltaggalaa jira waan ta'eef, Abiyyiin wanni jara kanarraa ittiin diqqoo fooyyee qabu uummata biyya sanii irratti gibira sassaabuudhaan uummata saamaa jira. Tana qofa gibira uummata irraa funaanee qotee bulaa kennarra nagaa isaanii eegaan jiru garuu beeki. Ka du'aa jiru qotee bulaa gibira kafalaa ka jiran Abiy Ahmediif. Ka ajjeefamaa jiru qotee bulaa gibirri kafalamaa ka jiru Abiy Ahmediif. Amma wanni itti garaagarummaan qabuun tana qofa. Garuu addunyaa biratti shororkeessaan jalqabaa muummee ministeera Abiy Ahmed. Dubbii dhugaa akkanatti isin jala kennaa jechuudha. Kanaafi jechi shororkeessaa Abiy Ahmed jedheetiniin wayyaaneef abaa oshaneetiin murteesse kuni maasaraa mootummaa keessaan bahu. Bakka biraa gahuu dhiisi. Ila maasaraa mootummaa san argite abaaboo Abiy san keessaa bahee gara biraa gara dhaqu takka illee hin qabu. Achumatti hafaa jechuudha. Maaliif? Waan tokko yoo isin yaadachiise ibsa kaleessa mootummoonni seneetaroonni Ameerikaa baastu yoo ka agartan taate nam tokko tokko maan nuun jedha miskiinni bilxiginnaa warri kijibni garaa jaraa guute dubbii kijibaa malee dubbii dhugaa dhaga'uu warri hin barbaanne. Gaytanu kaleessa seneetaroonni Ameerikaa filannoon Abiy Ahmed geggeessuudhaaf deemu fudhataman qabu filannoo idil addunyaatiin filannoo seera qabeessaa miti paartileen siyaasaa hundi keessatti hirmaachuu qaba mariin godhamuu qaba jettee seneetaroonni Ameerikaa murtii kana falmaa wayitanu jennee barreessinu. Kijiba keessan dhiisaa nuun jetti bilxiginaa. Nuti yarana kadiiree mootummaatii miti. Saba kennaaf waan dhugaa qofa gumaachina. Dhugaa takkattii qofa uummata keenyatti himna. Akka keessan kijibaan garaa nama guunnee uummata garaa keessaa gabbuufnee osoo hin nyaatiin uummata qoobsuu hin barbaannu. Jaalattus jibbitus dhugaa takkattii jirtu uummata keenyatti himna jechuudha. Uummanni Ameerikaa, Awurooppaan hundi isaanii filannoon Abiyyiin geggeessaa jiru fudhataman qabu jedhanii harkatti kuffisanii jiran. Harkatti fashalaayee jira. Inni ammoo as garagalee guyyaa har'aa waa'ee filannoo seneetaroonni Ameerikaa harkatti kuffisanii kana ajandaa nuu baasuudhaaf jecha shororkeessaadha ABO'n shanee shororkeessaadha TPLF jedhee jecha kanaan uummata Itoophiyaa miimooriin isaan jiru jedhe san ittiin gowwoomsaa oolee jechuudha Abiy Ahmed. Maaliif godhameetanii halkan takka ittiin buluudhaaf? Kuni taaktikii muummee ministeera Abiy Ahmed jechuudha. Halkan takkatti qofa ittiin dabarfachuuf. Wallaahi dhugaa isinitti ma waan biriif jecha kana hin goone Abiy Ahmed. Shororkeessaa jedhee waan fedhe jedhee addunyaanis jalaan dhageettu innis wanni fiduu danda'u takka illee hin jiru. Wayyaanis injifachuu hin danda'u amma booda abaa oshanis injifachuu hin danda'u. Sanirrattuu dabalamee uummanni Beenishaangul Gumuz hidhatee uummata miiliyoona 25,000 ta'u ganda tokko guutuu bilisa baasee akkuma waraanni adda bilisummaa Oromoo Wallaggaa 4 bilisa baasee kanatti Beenishaangul Gumuz waraanni qabatee guutumaan guututti haga funyaanii hidhatee raayyaan ittisa biyyaa tokko safara san hin ga'u. Biyyi sadarkaa kanarra jirti inni wayitaas dhufee asiin ebalu shororkeessaadha jedhu fudhataman qabu. Akkuma isiniin jedhe ollaa keetitti nam tokko yoo du'e ka lubbuun jiru dheessee bosona galaa jechuudha. Maaliif jiraachuudhaaf jecha? Jiraachuudhaaf jecha qawwee kaastaa barjaalatteeti miti. Dhugaa itti himan uummata keenna warra har'a gadi bayaa hidhadhaa maal jedhaa jettaniin kuni dirqama hidhata. Kadhaayyuun barbaachisu amma booda. Gaafa Abiyyiin abbeeraa isaa ajjeese gaafa Abiyyiin akaakayyuu isaa hidhee kottuu leenjii fudhadhu kottuu poolisii dabalame jedhee gurra qabee harkisu dirqama ka'ee ka mana jiru manaa ba'eetiniin leenjii isaa fudhata. Amma kanaan dura uummata amma booda kadhachuun hin barbaachisu. Ofii isaatii uummanni kadhatee waraana adda bilisummaa Oromoo barbaade leenjii fudhataa jechuudha. Sadarkaa amma irra jirru kanatti jechuudha. Maaltu kana mara fide Abiyyiin Ahmed kaayoon isaa Itoophiyaa tikdam jechi jedhu kuni. Itoophiyaan inni jedhu sun isa qofaa bar. Abiy Ahmed qofa Itoophiyaan nama biraa ofitti hin dabalu. Ani waan takka isinitti hima. Amma Abiyyiin Amaaraa hojjataa, Amaaraa faarsaa, soba. Abiyyiin Amaaraan hojjatu bar. Wallaahi billaahi hojjatu Abiyyiin Amaaraa. Sirna jaraa kaleessaa san deebisuu barbaada sirriidha. Nugusa waan ta'eef. Garuu jaraafii miti ka dalagaa jiru. Ufii isaatiif dalagataa jira. Abbaa fedhe yoo ta'e Abiyyiin kallattii kamiinuu bitaanaa ta'u mirgaanaa ta'u. Nama aangoo isaatitti dhufe araarama isaan qabu akkuma kaleessa isiniin dheengadda jedhe san jechuudha. Kanaafi
ummata amaras ta'e nama isa dura dhaabaten diisu abiyyiin fakkeenya paartii aben fudhadha paartiin aben hafuura wayyaane irraa hafte jedhaanii turanii bara hafuura wayyaane irraa hafte maaliif sababa inni aangoo gadhiisiin jenneeni paartiin aben sababa san wayyaane tachi dabalanii abaa oshaneetti dabalanii dhukkee irraa kaasuu barbaadu abeniillee jarri kuuwwan ammoo warra akka masinii biraanuu naggaa agenyo tashaager kunni warra abiyyi ahmadii luka dhiqee waliin jiraataa jiru warra luka abiyyi ahmad saamunaan dhiqanii fi warra wajjiin jiraachuutti jiru oromoo dhugaa yoo barbaadde dhugaan kana abiyyiin itoophiyaan ana qofaa jira itoophiyaanuu anaa jira bara abiyyiin itoophiyaa jechuunuu anaa itoophiyaa xiqdam wayitee inni jedhu sun abiyyiin haa dursuu jechuu isaati bara adda baafachuu qabdan dubbii kanaafi abiyyiin ahmad akka nu yaannu san yaadaan jiru walumaa galatti jechi shoroor keessummaa jedhu kun eessaa dhufe yoo ka jettan muddamsurraa dhufe kun muddamsuun kun eessarraa madda waa'ee seneetaroota ameerikaa kana itoophiyaa keessa faffaca'ee ummanni dubbii kana dhaga'ee akkana jalaa filannoon kun dhiibbaan narra hin geenye waan jedhu fashaleessuudhaaf abaa'o shoroor keessa wayyaanee shoroor keessaadha jedhee ummanni itoophiyaa martarra kanum akkana godhaa jira laa zaama hajandaa nuu baase jechuudha warra argitani. Tooftaa inni beekume ilaal akka ummanni waa'ee seneetaroota ameerikaa san dhiisee filannoo kana addunyaan harkatti kaansilii gootee san dhiisee wayyaaneen ashabbaarii jedhamee farrajame tippeelleffeen ashabbaarii jedhamee farrajame jedhee ummanni haasaa kana oofuuf garuu abiyyiin ahmad wayyaaneen ashabbaarii shoroor keessaadha jedheeniif waa takka fiduu hin danda'u qawwee taatu kaleessatti tokkosee dadhabe. Taankii taatu kaleessattiin sokkosee dadhabe matfii taatu kaleessa tokkosee dadhabe jeettiidhaan taatu kaleessa tokkosee dadhabe drooniidhaan taatu kaleessa rukutee dadhabe wanni har'a inni shoroor keessaadha jedhee injifachuu danda'u takkaillee jiru ofii isaatii biyya gadhiisee biyyaa ba'uudhaaf deemaa jechuudha bilxiginnaan kuftee jirti bilxiginnaan ta dhugaa dhugaa amma lafa qabattee jirti kuftee lafa geette chaaw chaaw juntaa chaaw chaaw wayyaane kuni afaan isaan gizee mara ittiin beekamanii propaganda chaaw chaaw jechuudhaan osoo wanni ta'u ta'ee silaa har'a wafuurri wayyaane hin jiru ture. Sila har'a wayyaaneen bifa haara waan shoroor keessaadha jettee hin himatamtu osoo chaw chawiin chaw nama godhe jechuudha. Isinii galee yaa uummata Oromoo kanaafi dhugaan jirtu kana dubbiin bakka kana jira. Isinii galee waan biraa ammoo waan itti isinii daballu laa dubbii isa dhumaatitu. Suudaaniin dachii Itoophiyaa kiiloomeetira 80 fudhattee jirti. Duraan 60 turte amma keessa seentee 80 galte waan isin ajaa'ibu abiyyiin ahmad maal jedhe suudaaniin fira kenna suudaaniin jaalala yeroo dheeraa waliin qabna suudaaniidhaan loluun barbaannu jedhee haga jajjarri dachii Itoophiyaa akkana fudhatan kan itti dhiise maal jedhe ammoo san irraan dabalee nutis humna suudaaniin loluun qabnu suudaaniillee humna nuun loltuun qabdu jedhe. Abiyyiin ahmad suudaaniin akka humna itti isaan loltu hin qabne isa beeke eega xayyib suudaaniin humna ittiin isaan loltu hin qabaanne rukuteetiin immaa dachii Itoophiyaa keessaa baasee dachii ofii hin fudhanne nama humna hin qabne tokko kasitti tattaafatu afaan keessa gadhooyitee ofirraa callisiisuudhaa misila maalittu kana nama jechisiisire kijiba adii asumatti ilaalame tokko kana lammata ibsa kaleessa wicci guddaa ministeerri hajaa alaa suudaan baasee suudaaniin. Gara isa dhumaa irratti deemtee bahar daartiyyaa jechuudhaaf deemaa jirti. Bahar daar, Gondar, magaalonni naannoo Amaaraa kunniin hundi dachii Suudaaniiti jechuu deemti Suudaanii. Waan isin ajaa'ibu. Kana ka dalageen nunni Abiyyi Ahmad amma waan ajaa'ibaatiyyuu amma milkaa'aniyyuu hin da'umu. Suudaaniin milkooytee jirti, Masriin milkooytee jirti. Isinitti maa sababa? Sababni jarri kun milkaa'aniif maali? Tokkoffaa Abiyyiin Ahmad abaa'oo shanee shoroor keessaa jechuun akka Suudaanii fi Masriin gammadan godhe. Mootummaa Tigraay wayyaanee shoroor keessaa jechuun akka mootummaa Tigraay Masriitii fi mootummaan Suudaanii gammadan godhe. Sababiin isaa maali? Wayita ati asitti qe'ee keessee isaatti ofii keetii wan nyaattu xilaanni badhee dhufee si nyaachuun qallaaliidha jechuudha. Itoophiyaan kaleessa maaliif cabuu dadhabde? Itoophiyaa kaleessa maaliif dadhabe xilaanni? Kaleessa keessatti rakkoon qabdu Itoophiyaan. Zabana mililik. Zabana kanaan duraa keessatti tokkummaan Itoophiyaa keessatti rakkoo takkas hin qabdu. Har'a Itoophiyaan osoo homa fedhe galee tokkummaan isiin amma booda deebi'een dhufu.
Oromon oso wan fede gode amara wajin dabatu ama bota. Amari Tigray oso wan fede gode amara wajin dabatu ama bota. Beher beher asabi injaran kuni koba koba tae akkanati namni koba koba walbase wanya chuti jira. Ethiopian kale saati fi Ethiopian harato komiti. Ntoko gorina. Pipi de garte rifte uganjiru kanaychu. Murtiin har'a Debre injifannoo guddaadha mootummaa Masriitiif. Murtiin har'a Abiyyiin dabarse injifannoo guddaadha mootummaa Suudaaniitiif. Abaa'oo shanee shororkeessaadha jechuun isaa, TPLF shororkeessaadha jechuun isaa, xilaatummaan ummata biyya san keessatti waraana adda bilisummaa Oromootiifi waraana wayyaanee jidduu jiru akka jabaatee ibiddi qabsiifamu godhee jechuu Abiyyiin Ahmed. Akka dargaggeessi Oromoo kaafellee hidhatu godhee Abiyyiin Ahmed. Akka dargaggeessi Tigraay kaafee hidhatu godhe Abiyyiin Ahmed. Kanarratti maaltu deemare xilaanni alaa dhufee si nyaachuun wanni itti ulfaatu hin jiru jechuudha. Xilaanni alaa dhufee si rukutu wanni itti ulfaatu hin jiru jechuudha. Osoo waan fedhe godhe Abiyyiin Ahmed tokko godhee Itoophiyaa tokko kallattii takka lolchiisuu hin danda'u. Osoo waan fedhe godhe waraanni Tigraay har'a jiru kuni Abiyyi Ahmedin dhaabatee Itoophiyaadhaaf hin lolu. Osoo waan fedhe godhe waraanni adda bilisummaa Oromoo dhaabatee Itoophiyaadhaaf hin lolu. Waraanni har'a jiru kun jechuudha. Waraanni Itoophiyaa kaleessa dadhabnaani waraana Shaabiyaa kadhate Shaabiyaan irra Tigraay hunda keessa guutee waraanni Shaabiyaa Tigraay keessa jira jechuudha. Isin galee warra dhugaan jaalan dhugaan jirtu kana osoo Itoophiyaadhaaf yaade Abiyyiin jecha soror keessaadha jedhu kana guyyaa har'aa miidiyaa biyyattiitiin sadarkaa ministerootaatitti waan akkasii hin dabarsu ture. Osoo haga fedhe rakkoon qabaate rakkoo wayyaaneetiif rakkoo Abaa'oo shanellee. Silaa haala tasgabbii qabuun biyya keessatti furmaata itti barbaadu ture malee shororkeessitoota jarri kun jedhee himachuun irra hin turre jechuudha. Argitee wallaalummaa bilxiginnaan qabdu argite. Jara beekumsa itti fakkaata. Shororkeessaadha ebalu yoo jedhan waan sodaatu wayii namni itti fakkaata. Ammoo waan addaa wayii itti fakkaata. Kuni ammoo inni halkan takka ittiin buluuf garuu xilaata bareedii gammachuu godhe. Amma Suudaaniin maal jette? Gizee kana jette gizee waamaraayyuu itti deeffadhu qabeenya kiyya dachiitii. Har'a ibsaan mana guddaa ministeerii Suudaanii baasee yoo dhageettan taate Beenishaangul Gumuz kanaan dura waan kana isinitti himaa turre yeroo dheeraa dura. Iddoon giddibiin laga Abbaay irratti ijaarame dachii tiyya namni nafalmuu danda'u tokkollee hin jiru jette Suudaanii. Sadarkaa wicci guddaa ministeerii biyyattiitti kaleessa galgala ibsi kun baafame. Qalama diimaan jala sararanii jechuudha. Gara tarkaanfiitti ce'anii. Iddoo Abbaay giddibiin Abbaay irratti jiru deeffachuudhaaf Beenishaangul Gumuz guutuun Suudaanii jalatti akka deebi'uudhaaf Suudaaniin kallattiidhaan gara waraanaatti seenuudhaaf kaleessa galgala ibsa baasanii jiran jechuudha. Kana maaltu fide? Abiyyi Ahmed fide jechuudha. Isin galee yaa uummata Oromoo dubbiin haganan muluu jabaataa jira. Abbaay yatallaaq Abbaay giddib jedhee Abiyyiin akkas jedhu Suudaaniin kooti jechuun jirti ilaalla. Dachiin kuni kiyyaa. Ummanni Beenishaangul Gumuz ummata Suudaaniiti. Ni deeffanna ka jedhu kaleessa galgala cat ibsa kana miidiyaa Habashaa feete jala seenii dhageeffadhu. Nuti hin kijibnu dhugaa isiniif himna. Abbaan jaalatte fudhu, abbaan jibbite gizee Ramadaana. Si gale? Haayitti jirtu kana. Kana maaltu fide? Qoqqoodomuu, wal faffacaasuu, wal diqqeessuu, wal tuffachuu, ati shanee, ati TPLF. Ati maarree ati akkasii kuni biyya sanin kuffisa malee ijaaru. Wallaayi dhugaa siif himaa. Hin milkooftan. Abaa'oo shanee chorro keessa. Tayyib rakkoo takka illee hin qabu. Abaa'oo shanee kaleessas qawweedhaan kaati adamsaa turte malee mana nyaataa fiddee kaaffee obaastee buna nyaachistee shaayii bittee fiitii miti. Chorro keessaadha jettus wanni ati fiduu dandeessu hin jiru. Uummata Oromoo uummata miskiina yoo ati ajjeefte ammoo ka du'e kaafe ammoo bosona seenee hidhatees ajjeesuu yaala. Sinii galee taayyee hangaasa mutsafa ebalu takka takkaan maqaa keessan hin dhoynu. Sinii galaami wayitta isin nama lama ajjeeftan namni lamaan hafte bosona seenti isin ajjeesuudhaaf jecha jechuudha. Kanallee hin dogoggori hin dagatina. Wayitta isin nama sadi hiitan sadiin hafte bosona seenti sadiin hidhamte san hidhaa baasuuf jechuudha. Akkanatti madaaltanii yaaduu isinirra jiraata. Hidhaadhaan Oromoo adamsineef duuba deebisnaa. Oromoo. Hidhaadhaan sodaachisuudhaan ajjeesuudhaan duuba deebisna. Abaddan zabana afaan Oromoo daqiiqaa shaniif dabarfamu keessatti Oromoon hin gabroomne. Har'as hin gabroomne. Hin yaadamin tasumallee hin yaadamu. Kanaafuu carraa takkatti wanni isin gootan
xilaata Itoophiyaa akka Masirii akka Suudaaniitiif karaa bantan. Dhugaa siifi maan bilxiginnaa waan isin qootan takkaatti xilaanni Itoophiyaa akka gammadee gammachuudhaan gara tarkaanfii waraana cimaatitti seenu gootanii karaa saayixan. Tana qofa waan Abiy Ahmed dalagaa jiru malee waan biraa waan inni dalagaa jiru hin jiru. Kanaaf addunyaan akkuma isin argitan kana filannoon Abiy Ahmed addunyaa biratti fudhataman qabu. Masriin guyyaa 80 Itoophiyaadhaaf kenniti kallattiidhaan waraana seenuudhaaf. 80 yoom ji'a lamaa fi guyyaa 20 jechuudha. 80 yoom guyyaa 80 kallattiidhaan waraanatti Itoophiyaa waliin seenuudhaaf Masriin guyyaa 80 Itoophiyaadhaaf kennite. Har'a osoo hin taane baatii tokko dura amma yoo xiqqaate guyyaa 45 hin caalu Itoophiyaa fi Masriin wal loluudhaaf. Suudaaniin kanaaf lafa jala shunquuxee Beenishaangul Kumuz kiyya giddibiin Abbaay bakkeen irratti ijaarame kiyya jechi jedhu kuni Suudaanii bichaa keessaan dhufu Masrii keessaan dhufaa jira. Guyyaan 80 Masriin Itoophiyaadhaaf kennite sun ammoo jiinii tokko keessaa bahee jira. Yoo guddate guyyaa 50 qofatu hafa. Kallattiidhaan Masriif Itoophiyaa wal rukutuudhaaf Suudaaniin qaraayyuutti jirti bara. Ammoo ummanni kaleessa akkuma isin argitan kana ummanni Masrii Itaalii keessa jiraatuu fi Ingiliz keessa jiraatu hiriira bahee kaleessa balaaleffannaa giddibii laga abbaa irratti hiriira geggeessaa turan. Kanarrattillee ammoo mootummaan Ameerikaa waan kana kallattiidhaan keessa seenee akka dhiibbaa godhu waamicha dhiyeessaa turan. Biyyi sun gara itti deemaa jirtu laaluutu irra jiraataa jechuudha. Filannoon kam maali jedhan? Filannoon wayituu hin jiru. Tasumallee filannoon kun addunyaa birattis beekamtii hin qabu, uummata Itoophiyaa birattis beekamtii hin qabu. Filannoon magaalaa Finfinnee qofatti izeemaa fi paartiin baalaa daraas geggeessu filannoodhaan jedhamu dogoggora guddaadha. Filannoon kuni haqamuudha qaba. Biyyi sun marii barbaachifti. Gatta'anii mari'achuu barbaachisa. Nagaya biyya sanii buusutu awwala dursa filannoon duratti jechuudha. Kanaafi Abiy Ahmed xilaata Itoophiyaa Masriif Suudaaniidhaaf namni karaa saaqee akka biyyi suni kallattii waraanaatti seentee biyya alaatiin rukutamtu kan godhaa jiru muummee ministeera xaqlaayi ministeeri Abiy Ahmed jechuudha. Kanarratti Masriin guyyaa 80 kennite guyyaa 80 keessa guyyaan 30 keessa bahee gara guyyaa 40 yuuna fakkaata amma keessa bahee wanni kun waan tutturee beekaa. Amma ammoo kallattiidhaan waraanaatti seenuudhaaf deeman. Suudaaniin Beenishaangul Gumuz kiyya jette giddibiin laga Abbaay bakka qabeenya kiyyarra ijaarame jette. Guyyaarraa argaa jirtan soba isinitti himaan jirru akka itti jarri milishaa Amaaraa booji'aa jiran. Akka itti jarri milishaa Amaaraa harka walitti hidhanii nama 1,100 wayi nama 100 wayi walitti qabanii harka isaanii hidhanii bira taa'aa jiran biyya mootummaa qabdu tokko keessatti. Mee ilaala kanarraan Abiy Ahmed ammoo afaaniin sadarkaa paarlaamaa sadarkaa ministeeraatitti gadi bahee Abaa'oon 5 shororkeessaadha. Mootummaa Tigraay wayyaaneen shororkeessaadha wayita jedhu kana. Koottu Masrii koottu Suudaanii jechuu isaati bara. Namni jarana rakkoo ofii keessumatti illee yoo qabaate yoo dhoifate maalta? Waraanni har'a Suudaanii fi Tigraayii fi raayyaa ittisa biyyaa Itoophiyaatii fi Tigraayii jidduutti dhumaa jiru kuni waraana bar Itoophiyaadhaaf loluu bar. Waraana osoo achi garagalee bar Suudaanii loluu bar. Waraana osoo achi garagalee Masriin loluu bar. Amma Abiyyiin maal godhaa jira? Faallaa asumattuu shororkeessaadha jedhe. Waraanuma Itoophiyaa lamaantu wal cafaacafee wal fixaa jira jechuudha. Kana ammoo namni Abiy dura dhaabatuun dhabame. Abboo akkamitti akkana jetta? Lakki nagaa nu barbaachisa. Poolisiin Tigraay irraa du'u kenna. Poolisiin nurraa du'u kenna. Poolisiin Abaa Oshanii irraa du'u kenna. Poolisiin Jarasan irraa du'u kenna. Akkanatti madaalamuu qaba ture sila. Kun hin jiru Abiy Ahmed bira. Tasumallee. Asiin achi erga waraana isaa Tigraayitti namni 10 dhume, namni 4 dhume, namni 5 dhume. Ka dhumu bar dhagaa miti, timaatimaa miti bar, basalii miti bar, kakana cafacaftee cirtee jidaada lukkuudhaan hojjettu. Ilma namaati bar, kiyaaraa miti bar, timaatimii miti bar, ka Tigraay dhaqee achitti dhumaa jiru. Nasbee namaati. Ilmoo namaati bar ta du'aa jirtu. Wallagga dhaqee Abaa'oo Shanee balleessa jedhee achitti booji'amee kun lubbuun isaa keessaa bayaa ka jirtu. Ilma namaati bar. Tigraay juntaa balleessa jedhee Mekalee deemee barahaa Tigraay keessa deemee achitti ka du'aa jiru ilma namaati bar timaatima sitti hin fakkaatin basalii yookaan ammoo shunkurtii ciree lukkuudhaan xabbasuu sitti hin fakkaatin ilmoo namaatu wareegamaa jira.
garu wanni ra warega majira wani kan qabne Ethiopia da warega ba kafalan jiru waranizo warega ma Ethiopia da gafni kafaltu gafa kam gafa kallati dan Sudani lolte gafa kallati dan Masri da lolte gafa san Ethiopia da fduute jiramta waranne ra dake Tigray de me Tigray du waranni o kana si wallaga dake wallaga du faydani ni duwe fimbe kamu Abiy da fdua je waranizo Abiy Ahmed angora tursi sudaf warega ma kafala jiramane biye san tursi sudaf yoka Ethiopia jaruda yoka naga ummat Ethiopia e gudaf du anjur waranis namni samun ke sirtiyadu wanga ne tiyadu sirajira sinigale kanafi motumma kana namni dura dabate lakki dogogora dalaga jirta naga yabusi shororke summa yechu ni kan qabu ebalu shororke sa yette da furmani du funjuru ebalun ku shororke sa yette da bu an du funjuru gattete mari anchu wayu araratiyo devni furmata antau akkasitti madalame tilin silana ni wa furmata fidamale namni kalesa sudani fi sudani wali ararsu kenya fi somali wali ararsu harra ufi isati ummata sabak tigray fi warana devni suma oromotin araramu dadabe ya sammuta namilala ango sadarka ufna mawallachisu machesu kesana magalchiti jechu kanaf filanno kunis filanno ujira olumiti filanno fudataman qabne bilxigina kufte jirti Abiy Ahmed kufe jira guya harra kufe yoma aba oshane shororke summadan himate kufe yoma motumma Tigray warana Tigray shororke summadan himate kufe warana duqeti facaye samirra bitinna yeje debise shororke sadajechun warana adebli summa oromo dinga jala jirti daga jala jirti namala masadi tuhafe aba oshane ballesine mutmut gone abamsifne lafarra jere taye nanda tv ratti baye dubata ture harra yero azdebi ani shororke sadajani himatan mela la sadar kabil signani rejirtu sanumattu yuma jirambeitu warralle shororke sadajani murte sanimi chau chau junta chau chau shanejar jarana dubbina kanatta sota e kalesa wayane ballesi tanibar dubbin chau chau idanta unjiru ya umata miskin ay miskina ya kijiba kesan kana bakka manni ministerota parlama sadarka parlama titti aba on shororke sada jedame ti pelle fi shororke sada jedamte chau chau che pelle chau chau aba oshane akkanati woni tawe sajir akkanati woni tawu takallenjiru sirittiba esirittibu kalwa walijiru chau chau ida woni tawunjiru tagbari dan naga biye sani busu yo barbadan ummanni biye sani akkan bakanne akkan buqane qeisa ratti naga an akajiratu yo barbadan mari busa gatta amri adda suuta furmata fida achiboda tasgabbi da wa marati deema yokani ammo akashingo tankanati wanni dufu takallenjiru ufi ke sanifis angorra turu undande sanakanati ummata itti deema jirtan kanas ballesu undande ta sinigale lolli Tigray oso isim wayane nama didama qofa jettan har adarga gesi Tigray gutun waranati dabalame matami leisa qabachu dadabdani gutuma yu wangota wallaltani isaduma arati shororke sa jettani himattan wayane jechu warana deblisuma oromo guya takatti dabamsiifna torbe lama dabamsiifna tani torbe lama torbe sadilol tani dadabdani dagajala jirti tadagajala jirtu male fellesine umata kanjirtu amaboda tadagajala jirtu afidu ndande tottani kanandura le murte dabarsitani isaduma irratti harra dadabdani manje tangadibatani aba on shane shororke sada ay miskina rabbi o wallahi miskina miskina isi miskina bilsigina miskina dugomatti kanaf emil koftan haqan qabdan dhugaa hin qabdan wanti dhugaa isinitti mukana oso haqa qabaattan inuma milkooftan parsanti dhibbarraa parsanti saddeettami sagal kufee jira bilxiginnaan qabadha parsanti dhibbarraa parsanti sagaltami saddeet kufee jira bilxiginnaan parsanti lamaan hafte san guyyaa takkattiin guutumaan guututti shit jette saayilant irra deebi'uudhaaf deemti jechuudha dhibbarraa jechuudha parsanti dhibbarraa parsanti sagaltami sadde kufee jira paartiin Abiy Ahmed bilxiginnaan kufee jira parsanti sagaltami sadde jechuudha dhibba dhibbatti gaafa guute gaafni sun gaafa Abiyiin biyya gadhiisee baqate sadarkaa inni biyya gadhiisee baqatetti isinitti himuudhaaf deemnaa jechuudha abjuun keessan ammoo waggaa 30 bulchuudhaami waggaa 50 bulchuudhaami gara dhibbaa kana faayaa dhuumi
waggaa torba faa bulchuu yaaddumi, waggaa kudhan faa bulchuu yaaddumi, tasumallee hin jiru sun. Hin jiru irraanfadhaa. Irraanfadhaa isin hin jenna bar. Dhugaa isinitti himnaa. Filannoo amma geggeessuudhaaf deemtan kana waliin deemti bilxiginaan qabadha. Filannoo amma godhuudhaaf itti qophaayan kana waliin geggeeffamti. Chaw juntaa chaw shanee osoo jedhan, chaw jedhanii ofii deemuudhaaf qophaa'anii jiranii jechuudha. Isin egalee dhugaan jiru kana qabadha jedhan. Filannoo amma geggeessuudhaaf deeman kana waliin deemti bilxiginaan. Filannoo kana keessatti yoo filannoon kun hin haqamne. Nageenni biyya isaan keessatti boora'uudhaaf deemu tasgabbii buusuu hin danda'u abbaan fedhe. Waan arguudhaaf teessan ija keessanii. Arguudhaaf waan teessanii. Tasuma filannoon kun hin geggeeffamu. Kanaaf piipiin dhumatee jira. Waggaa 80 jettanii, waggaa 90 bulchina jettanii, waggaa 19 bulchina jettanii, waggaa 7 bulchina jettanii, waggaa 3 bulchinee 3 nuu hafa jettanii, waggaa 3 bulchinee 7 nuu hafa jettanii hin danda'amu bulchuun amma booda. Filannoo amma geggeessuudhaaf deemtan kana waliin deemtanii qalama diimaan jala sarara. Ji'a ramadaanaa kanaan isinitti qabnee jirra. Filannoo dhufaa jiru kana biraan tartu bilxiginaa. Filannoo kana yoo ka geggeessitanillee taate wajjumaan deemtallaa. Filannoo kana yoo haayixan isinii wayya hin da'u. Isinii galee? Filannoo kana yoo haayixan irra bu'aa isinii qaba. Filannoo kana gootan taanaan filannoo kana waliin baddan. Kana anatu jedhe piroofeesarri qabadhaa dubbii kana. Filannoon kun ni haqama. Yoo haqamuu baate bilxiginaan filannoo kanarraa naftu. Bilxiginaan filannoo kanarraa hin naftu. Akkatti beeka kana. Akkatti. Hintawwanni akkasitti jiru. Akkanumaan ampuulii mul'isuun, ampuulii mul'istanii garaagarana fiiguun hin danda'amu. Jalqaba tasgabbii uuma. Nagaa biyyaa buusa. Ummata nagaa godha. Achi booda ampuulii teessan qabattanii oliiga fiiguu dandeessu jechuudha. Walumaa galatti jechi shororkeessummaa jedhu wanni irra dhufeef waa'ee filannoo irratti duula mootummaan Ameerikaa bane, seneetaroota Ameerikaatiin baname, ummanni akka xiyyeeffannaa irratti hin goone tokko kana. Lammaffaan ammoo waraanaa bilisummaa Oromoo 7-2 balleessina guyyaa 15 balleessina jedhee mootummaan kun labsee ture. Guyyaa 15 san keessatti nama 2 ajjeesuu dadhabee jennaan akka ummanni itti garagaleetiin aba'oo dadhabdee wayyaanee dadhabde hin jenneeniif shororkeessaadha jedhee himate. Mee ilaala tooftaa isaa bara gaisaatitti qaruuteedha bara. Haga isaatitti qaruuteedha namichi. Wanni inni godheef tanuma lamaaniifi malee aba'oo shanee shororkeessaadha Abiyyiin jedheef wanni achii siqu takkaillee hin jiru. Wayyaaniin shororkeessaadha jedheef wanni achii siqu takkaillee hin jiru. Indahum xilaata biyya keenya irratti duulaa jiru ka akka Suudaaniitii fi ka akka Masrii carraa jaraa laateeyyuu wanni Abiyyiin irra dabarse. Wallaahi namni sammuu qabdu akkasii yaaduu qabda. Dubbiin har'a Abiyyii wayyaanee fi waraana adda bilisummaa Oromoo aba'oo shanee shororkeessaadha jedhee dubbate kuni Masriif Suudaaniin akka gammachuudhaan waraana isaaniititti fufan godhe Abiyyiin Ahmed. Maaliif bakka ati keessoo keetitti rakkoo qabdutti barxilaanni alaa sisaa mataa bar dhugaan jiru kanumaa bar. Mammaayisa Oromoo maal jira beektaa? Waliigalan alaa galan maa jedha? Sinii galee? Waliigalan alaa galan. Abiyyiin Ahmayyoo biyya keessatti nagaa hin qabaanne Itoophiyaa hinjifachiisuu hin danda'u. Itoophiyaan hin injifatamti malee. Sababiin isaa Abiyyiin na ajjeesuu barbaada, an Abiyyii ajjeesuu barbaada. Abiyyiin na balleessuu barbaada, an Abiyyii balleessuu barbaada. Shuuf fagoo hin deemin kanumaa bara rakkoo hin jiru. Waan biraatii miti. Fakkeenyaaf waraanni Tigraay haa fudhannu. Dabra Tsiyoon, Gabra Mikaa'il dabalatee, Maarree dabalatee. Jarri kuni Abiyyii balleessuudhaaf kaayyoo qabu. Abiyyiin jara balleessuudhaaf kaayyoo qabu. Laalime. Asitti kaa xilaata biraa nama Abiyyii Ahmed si gargaaree Abiyyii si waliin balleessina jedhuun tokko yoo si dhufee si dabalame isa fayyadamtee Abiyyii balleessita malee lakkii nan gargaarinii hin jettuun jechuudha. Kana akkasii faamuu isinirra jiraata jiran. Wallaahi dhugaa isinitti himaa. Amma Eltiraan waraanni Shaabiyaa Itoophiyaa keessaa maal godha? Firoomaa fi miti bara. Abiyyiin wayyaanee hin danda'uu na bira dhaabbadha jedheenii jara walii wayyaanee balleessaa jira. Akkasuma nam tokko dhufee Abiyyii si qarqaarree dhabamsiifna yoo kasiin jedhu taate ashuu haizoo na waliin dhaabbadhu yettaan malee lakkii na waliin hin dhaabbatinii
injettuun jechu dugaan jiru kana dubbiin abiyyiin amma dalagaa jiru wallahi billahi miidhaa guddaa biyya sana irra fida xiinxalli ilaali yaa warra sammuun keessanii akka wasarmelooneetiin yaaddu wasarmeloone beeytu bittiika bittiikan beeytanimi ijoollee bilxiginaa sammuun keessan bittiika koomantii jala deemtanii nama arrabsuu malee gadi baatanii feesbuukan nama arrabsuu malee waa xiinxalluu hin dandeettan keessoo keessatti yoo nageenni hin jiraatin hin injifatamtaa keessa keetitti ammoo yoo rakkinna qabaachuu baatte meeshaa waraanaayyuu osoo qabaachuu baatte harka qullaa yoo taate xilaata keen injifatta waliigalteedhaan injifatta tokkummaadhaan taankii madfii meeshaa teknoolojiidhaan guddate sadarkaa addunyaatii tokkoffarra osoo taate yoo keessoon kee rokkoo qabaate injifachuu hin dandeessu sababiin isaa ani si bira taa'ee xilaataa si kennaa jechuudha shuuf dhumatee jira bara garuma bara si bira taa'ee xilaataa si kennaa jechuudha abiyyiileensa jira akkana akkana jira si kenne si gurguradhee jira kanaaf tokkummaa barbaachisa qe'ee keessatti tokkummaa barbaachisa abiyyiin ahmad ammoo sammuun isaan jiru wayyaan shoroor keessaa jedhee himata abaa'oon shoroor keessaa dha jedha abaa'oo jechuun maal jechuu oromoo waliigalaa jechuu ummata miiliyoona 80 oromoo baay'ina keellee gad hin qannasin miiliyoona 80 bira taree oromoon kophaa isaatitti miiliyoona 100 galaa jira oromoon qofti jechuu abaa'oo shanee jedhee inni duula irratti bane shoroor keessaa jedheen kun ummata oromoo ummata miiliyoona 100 oromoon kophatti miiliyoona 100 guutee jira osoo sa'aatii kanatti namni gattaa'ee hasa'u jiraate oromoon qofti miiliyoona 100 taa'ama yoo 100 taane miiliyoona 80 ta'a kuni marti shoroor keessaa dhaawwate inni jedhee himatu nagarramaan ummanni tigiraay miiliyoona 8 miiliyoona 7 hin ta'a shoroor keessaa dha jedhee himate kana hunda xayyib Itoophiyaan suudaaniin loluu heddutami. Itoophiyaan masriidhaan loluuf deemtu tami na ajaa'ibaa baran inda'uun nagarramaa iyyuu bara wallaahi nagarrama akka ilma oromoo tokkotti silaa rakkoo biyya keenya keessa jiru nagaa buusun irra jira aangoofillee walitti kabu'an taate suuta tasgabbiidhaan wanni marti furmaata argata lakki anatu qabe anatu geessaan hin taatu jiran dogoggora. Kanaaf wasaanyiin meeshaa waraanaatii miti. Itoophiyaan kaleessa wanni cabuu dhabdeef wanni hinjifatamuu dhabdeef tokkummaa keessatti tokkummaa qabdi. Basaastuun qabdu wal qoqqooduun hin jiru waliin loluun hin jiru hin jiru wanni akkasii har'a laali sadarkaa ammaatitti. Waraana Abiy Ahmed bakka maraa janaaza isaa guuraan jiranii raayyaa ittisa biyyaa Tigraay yoo dhaqan janaaza raayyaa ittisa biyyaa karaa mararra harkifamaa hin jiru. Wallagga Afran. Boorana Gujii, Shawaa Kaabaa, Walloo iddoo feete dhaqi waraana Abiy Ahmed lafarra gottota jeeshiin waraanni adda bilisummaa Oromoo waraanni wayyaanee kana maaltu fide Abiy Ahmeddu fidee jechuun dhisee kanatti Itoophiyaan xilaata alaa ofirraa qolachuu miti ka keessa jiruu hinjifachuu hin dandeenye jechuudha. Kanaafi waan silaa gadi qabanii mistira garaa jalaan xumuratan tokko Abiy Ahmed xawwaalii sadarkaa ministerootaatitti jecha akkasii dubbiin har'a inni dabarse. Wirdatiidha Itoophiyaadhaaf namni dura dhaabatu silaa hin jiru akkuma meeshaan qaala'e ummanni qaala'insuma jireenyaa irraa kaka'ee waan bunaan bitatu waan shaayiin bitatuun argatu beektanii hojjetan mootummaa kun amma sababa kanaaf rakkataniituma waan fedhe yoo abiyyiin jedhe okee jedhaanii jiran malee waan dhummaan takka manni inni godhaa jiru sirrii miti akkuma isin argitan kaasangaan tokkochi kunoo ayyaana faasikaa ayyaana ummata kiristaanaa irraa irratti 100,000 fi. Birri 15,000 akkasitti gurguramaa jira. Kanumaan waa bitachuudhaaf hoolaa ittiin bitachuudhaaf kuruphee dhaqqabanii qalatu hin danda'anii ayyaana kanarratti waa bitachuudhaaf mootummaa kanatti callisee ilaalaa jira malee ummanni wanni mootummaan kun godhaa jiru wanni takka sirriin hin jirtu. Fakkeenya hangaasaa yoo fudhattan mallaquma isaatiif dubbataa taayyee yoo fudhattan mallaquma isaatiif dubbata malee dhugaa rabbiititti wannummaan takka wanni karaa sirriirra jiru hin jiru. Akkuma san mindaan nurraa citaa jiran maaltu nu ga'ee. Damoosa kiyya yoo argadde ani daa'imman qabaa maatii qabaa jireenyi qaala'ee jira callaa abboo waan fedhe agoru je'anii bifa saniin akkasittiin immoo nama qisaasamaa jiraachu. Kanuma malee wanti biraa yakka qabaateetii miti ummanni biraa wanni duulli kun godhamuuf. Kanaaf akkasii inshaallaa rabbiin ummata keenyaa qajeelchu
mootummaa zaalimaa ummata miidhuu deemu ummata san jazbeessuu deemu rabbi nurraa hakaasu ergaan kiyyarraa kana fakkaata waa'ee shororkeessummaa abaa oshanii irratti wanti dhufu takkaillee hin jiru jiran oromo wantummaan haka kottee qeensaa tola akkuma biyyiin dheengadda paarlaamaadha jedhe san akkuma inni dheengadda ummata amaaraa sodaachise san agartanii ummata amaaraa ballikkii galchee bara biyyiin paarlaamaarra taa'e wallaahi gaafa jarri hiriira itti baatee akka gazaafi si goone jetteessan wanni isin fiduu dandeettan takka hin jiru jedheen haka kottee qeensaa jalaa kan isin beekaa waan ta'eef jeeni bar. Argite isin beekaa waan ta'eef wannummaan isin fiddan takka hin jiru jeen. Wallaahi billa achi taa'ee na kolfisiisee iyyuu agannyoota shaagir jettan isin abootummaa naannoo amaaraa sun jedhama dabboo achi taa'ee abiyyii sodaateer wayita abiyyii naga akkana jedhee kottee ofiitti argisiisee akka jedhumsa jedha achi taa'ee hin sodaate kaa dhukkeen irraa kaasaaf hin beekaa miire achi taa'ee mataa akkanaan mataa sosochoosaaf sirrii jette jechuu isaati bara kanaafi abiyyiin amma ummanni sodaatee jira. Sodaama keessa wanni marti baduu jira garuu walumaa galatti rabbi keeriyaa godhu akkasii ummanni oromoo injifannoon keetii jijjiirama kanallee situ fidee oromoon kaleessallee goota har'as goota boris goota akka gootu atuu beeyta du'an sodaanne takkaa oromoon gootota feeqasi biraa wayita fannisan takkaa of duuban deebine har'as boris iftaanis duratti deema malee oromoon of duuban deebu inshaallah ni milkooytan ammoo ni hinjifattan ammoo. Jabaadhaan abdii kiyyaa nutis guyyaa nuti tole dhufnee isinii dubbannaa akkuma isin argitan kana kunuun qaqal'annee jirra soomni nu jira dalagaan nu jira wallaahi laziin dhimma dalagna kunuun ramadaana kana keessallee hojii dhiisaan jiru guyyaa takka hojii dhiifnee hin beeknu ramadaana kanaanis nu hojjanna jechuudha dirqama ka jiraachuudhaaf hojjachuu qabda yoo hojjatte yoo dalagatte kabajamta nama taata kanaafi ramadaana keenna soomataa dalagaa keennallee dalaganna jechuudha. Kanaafi yeroo marallee liivii dhufuu baannu ramadaana kana keessa baay'ee ulfaataadha. Hin dadhaba namni dalagee wayita galee achii maal jedhee jedhu waaf jedha. Tanuma kanaan fa'a isinirraa banna. Garuu inshaallah amma ramadaana guyyaa kudhanii hafte tana achi finnee guyyaa guyyaan akka qabsoo kenna o'a akka kaleessaa san guyyatti kaa'in beektanii liivii yeroo lama yeroo sadi faa seenaa na beektani. Ammas inshaallah rabbiin fayyaadhaan nagaa nuu kennee ramadaana kana achi baafnee. Walitti deebina jajjabaadhaa agasii asitti ammoo dabrinee guyyama dubbii jajjaba dhageenyu qofa futas jennee waa isinii dubbanna nagaan jiraadhaa injifannoon uummata oromootii waa'ee shororkeessummaa bakkan kenninaafi abiyyiin waa'ee filannoo seneetaroota ameerikaatii fi abaa oshanee injifachuu dadhabde jedhee akka uummanni duula irratti hin banneef tooftaa kana fide waan ta'eef tooftaa isaa kana deebii asumatti isinii himna. Kanaaf bakkan kenninaafi injifannoon uummata oromooti oromoon qabsoo jabeessaa uummanni oromoo deeggarsa waraana keetii jabeessi bakka jirtutti tokkummaadhaan leenjii fudhachuu qaba dargaggeessi keenna jabaadhaa oromiyaan ni bilisoomtii oromoon guyyaa tokko nama ta'a nama ta'uudhaaf ammoo jabaachuudha qabna sinii galee osoo mootummaan kunuun kararraa goree dhufee akka namni biraa akka kaleessaan hin dhaalle yoo jabaachuu qabaanne. Nama biraas ofirraa dhorkuu dandeenya jechuudha. Kanaaf Abiyyii fuuyyuu osoo hin taane Oromoon ofiif jecha jabaachuudha qaba. Abiyyiin Ahmed kara deemtuudha. Kara deemtu jechuun mootummaan kara deemaadha. Kaleessa Haayilemaariyaam Dassaaleeni har'a hin jiru. Abiyyii Ahmed har'a. Har'a Abiyyii Ahmed bor Abiyyiin Ahmed hin jiru. Kanaaf Oromoon dirqama ijaaramuu nurra jira. Jabaachuutu nurra jira. Waan qabnu jabeeffachuun nurra jira. Wal qoqqooduu haa dhiifnu. Ijoolleen tokko tokko amma goomattanii Abiyyiif jecha nu arrabsitan. Bilaasha kun nuti Abiyyi Ahmed oromummaa isaa irraan osoo hin taane siyaasa isaa jibbineeti. Isinis ammoo sirraa uudha qabdan ilma oromoo dhugaa yoo taate dhugaa deeggarii dhugaa waliin dhaabadhuun ergaa kenna. Abiyyiin Ahmed akkuma Haayilemaariyaam Dassaaleeni bor'aan gorraanii kaafama gaafa san ammoo isin Abiyyi waliin hin deemtan ummatuma kana keessatti haftan ummatuma oromoo kana keessatti haftan kanaaf waan ummata keessanii ta'u osoo dubbattanii gaariidha isin hin jenna akkasii galatoomaa fayyaa ta'a. Ramadaana gaarii rabbiin nurraa haqee baluu akkuma jirrutti jajjabaadhaa warri chaawchaaw juntaa chaawchaaw shanii jettan chaawchaawiin keessan ta ji'a shan ji'a jaha dura iyyaa baatanuu homaa isiniin goone har'a ammoo jecha shororkeessaa jedhu kana jettaniif wanni argattaniin jiru miidhatu isinirra gahaa isintu miidhamuudhaaf deemaa isiniin jenna deebii asumaan isinii haa ta'u masriif suudaaniin dhafaanu dhaqqabaa dhukkeen nurraa kaasaa jechuun itti jirta
Senegale kota dafati ni nurukuta nuti askesa wallolu jirra nuti asi ufi walfita jirra isingize kana kota jechu nitti jirta male chau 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 chale chau chau juntan oso wambu asini qabatu tate itti sirba turtani itti wellisa turtani wanne chisi kellenjiru sinin jechu kenna galato mal kangari oboro oboro milki siniyata tu ka atinin